7 kana gaafa qabadhe, jaalalleen tee si malee nama biraa hin laatu. Akkasi addunyaa kanarra jaannata sii jiraachisu seeti. Jaannata addunyaa irraa jechuu dandeetti yoo ati wanta kana beektee gooteef jaalallee teeti yookaan haadha manaa keeti jechuun haadha manaa teeti, dhiifama narraa ta'a. Haadha manaa ta'e yookaan jaalallee teeti wantoota nani si gorsu kana. Barcuma teessuma akka jiru kiyyaa ni beekteetuma, baana kiyyaa akka jiru kiyyaa ni beekteetuma. Ampitti yoo baay'ee gabayaa shokkotee boontuute yaa, ampitti yoo baay'ee gabayaa shokkotee. Wal jaalaate ambi maarra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaallatamtoota hordoftoota kiyya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa keessanii, nageenya keessan badhaadha. Jirtu isiniin jecha, har'a barumsa addaa qabadhee isinii dhufe. Akkuma kanaan dura yaadatamutti, hordoftoota kiyya, jaalala keessatti, kunuunsa jaalalaa keessatti dhiirti shamarran irraa waa jaha ni barbaaddi. Sanii oliyyuu waa jahaan qabadhee irraa dhufe jecha. Isinii lafa ka'eetti har'a mootiyyuu shamarri waa 7 akkasirra barbaadu ni beekta. Sanii oliyyuu har'aaf waa 7 qabadhee dhufe malee, kunuunsa jaalalaa keessatti yookaan jaalala keessatti dirqamaaf dirqama waan sitti ta'u waa baay'ee akka shamarri sirra barbaadu ni beekta. Waa torbaa kanaayyuu mi kanaa oli. Mee waa torbaa kana gaafa qabatte, jaalalleen tee si malee nama biraa hin laatu. Akkasi addunyaa kanarra jaannata sii jiraachisu seeti. Jaannata addunyaa irraa jechuu dandeetti yoo ati wanta kana beektee gooteef jaalallee teeti yookaan haadha manaa keeti jechuun haadha manaa teeti, dhiifama narraa ta'a. Haadha manaa ta'e yookaan jaalallee teeti wantoota nani si gorsu kana yoo gootefi, jaannata addunyaa kanarra na jiraachisaa jiraa sin jetti. Kun immoo dhugaa jirtu. Kana beekuu yoo barbaadde gaa viidiyoo wajjaa gadhummaatti ture. Waan sitti tole comment naa gochuu hin dagatin. Kuni barumsa salphatti isinii darbudha. Jechuun barumsa natsaa isinii darbudha. Chaanala keenya subscribe bichaa gootanii yeroo kamuyyuu ergaan jaalalaa kan isin dabarsinu isin bira gayu godhachuu dandeetta. Kabajamtoota fi jaalatamtoota keenya, kaffaltii malee nu daawwattan, kaffaltii malee faayidaa kana fudhattan nurraa. Isin immoo, nuti immoo isinii kennuudhaaf baasii takkaayyuu isinirra hin barbaannu. Na qabanurraa fudhaa. Subscribe sana gad tuqaati, like itti tuqaati, ammallee nutti hin dafaata biraa nuun ja'a. Haya, har'a waa 7 qabadhee dhufe. Har'a dubbiin cimtuudha. Shamarri dhiira irraa maal barbaaddi? Waa 7 barbaaddi guyyaa har'a. Waa torbi kun maali ka jedhu gaafiidha. Torban kana takka takkaan isin lafa keenya. Kanaafiyyuu akka isinitti tolu abdii guddaa qaba. Viidiyoo kana wajjin hanga dhumaatti tura. Waan irraa hubattan comment nuuf godhaa. San duratti like gochuudhaan jalqaba. Waa torbaa kana yoo beekte, dhugaa ati dhiira jedhamta. Dhugaa ati abbaa manaa ta'uu hin dandeetta yoo hin ta'inis. Waa torbaa kana nama beeku malee kan beekne fayyadamuu hin danda'u. Sii galee miti? Tole, kabajamtoota jaalatamtoota keenya, jalqabameeti jira gaha. Sadarkaan barnootaa yookaan immoo tiyyuu sadarkaadhaan barnoota keenya isinii kaa'uu eegalleeti jirra. Kanaaf iyyuu nu wajjin tura isiniin ja'a. Tokkoffaa irratti shamarri kasirra barbaaddu dhugaadhaan isii jaallachuu yookaan ifa baaftee isii jaallachuu. Ifa baaftee isii jaallachuu sirritti barbaaddi darajaa tokkoffaa irratti shamarri jechuudha. Of baaftee jechuun amma fakkeenya akkam danda'a? Ol baaftee isii jaalachuu, ifa baaftee isii jaalachuu, hiriyoota keetii wal barsiisuu, maatii keetii wal barsiisuu, hawaasa wal barsiisuu, nama sitti dhiyaatu hundaanuyyuu isii akka wal barsiiftu ni barbaaddi. Ifaan bilisatti akka isii jaalattu barbaaddi. Because cinaa kan kee hin shakkitu waan ta'eef, gaafa ati ofii jaalala cimaa kennaafii jirta. Akka gaarii kunuunsaa jirta. Garuu isii dhoksuu barbaadda. Tasumaa waan akkasii shamarri sirra hin barbaadu. Ufitti amanamummaa qabda taanaan, isii malee nama biraa hin qabdu taanaan, ifaan bilisatti isii akka jaalattu barbaaddi. Akka isii fi isii bichaa jaalattu check gochuu barbaaddi shamarri. Kun shamarra maraa keessa ni jira. Amaloota shamarran addunyaa kanarra jiranii hundaadha. Kanaafuyyuu amala tana beekuun dirqama sitti ta'a jechuudha. Kanaafuu firoota keetii fi jaalallee biraasoo qabaatte isiidhanis wal barsiisi. Ammaaf an jaalallee qabanarraa gori jeen. Saniifuyyuu isii bichaa akka jaalattu barbaadde waan ta'eef, namoota si beekan hundaanuu wal baruu fi akka isii tantee ta'uu beekan godhuu qabda jechuudha. Yoo dhugaa akkasiin si jaalattu barbaaddedha tun dubbiin. Sii galtii miti? Tole, kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya, amma ammoo gara lammaffaatti dabarree jirra. Lammaffaa ammoo shamarri maal sirra barbaadde ni beekta? Akka ati yaadan waan isiin barbaaddu beektuuf ni barbaaddi. Akka ati isii jaalattu isitti mul'isa waan ta'eef jechuudha. Fakkeenya haa kaafnu, uffata isiin jaalattu jira, jaalalleen ta'e. Uffata isiin jibbituu jira. Uffata jaariin isii jaalatu jira. Uffata jaariin isii jibbuu jira. Nyaata isiin jaalattu jira. Nyaata isiin hin jaalanne jira. Akkaataa isiin godhattu hundaayyuu amaloota isii addaatti godhee gootee beekuun dirqamaaf dirqama sitti ta'a jaalallee kan ta'e. So wantoota akkasii saniin surprise isii goota. Gaafa ati kennaa tokko bittee dhuftee fi "Yaa aboo, waan ani onnee tiyya beeka jaalalleen kiyya" siin jechuu dandeetti. "Wanta kana akkaan jaaladha, bitachuu barbaada ture. Garuu jaalalleen kiyya bitee naa fide. Yaa aboo, dhugaan na jaalataa mucaan kun." Akkasiin jetti gaafsan. Saniifuyyuu jaalalleen tantee waan jaalattu beekuun dirqama sitti ta'a. Fakkeenyaaf akkaataa isiin mataa ofiitti kunuunsattu fa'aa beekuun, mataa fuutee haga miilatitti kunuunsa isii akka gootu jechuun akka waa isiin barbaaddu beektu barbaaddi. Yaadan beektu. Fakkeenyaaf amma ani abbaan manaa kiyyaa yoo jedhe, fakkeenyaaf abbaan manaa kiyya nyaata akkanaa hin jaalatu. Abbaan manaa kiyya nyaata akkanaa hin jaalatu. Amala kan keenan beekaa jechuudha. Akkuma sanii haati manaa kiyyaa amala akkanaa qabdi, waa akkasii hin jaalatu, waan akkanaa jaalatti. Akka isiin jettu ni barbaaddi shamarran. Kunuunsa keessaa kunis gahee tokko qaba. Darajaa lammaffaa qabatee jira. Kanaafuyyuu itti fayyadame haa. Amaloota jaartii keetii yookaan jaalallee keetii beekuu fi beekuun dirqama sitti ta'aa jechuudha. Kana jechuun zimbitti hojii jiraachuu osoo hin taa'in, galgalas ganamas waa isiin jaalattu beekuun dirqama sitti ta'aa. Sadaffaan ammootiyyuu akka isii yaaddu hin barbaaddi. Akka isii yaaddu hin barbaaddi yoo siin jedhu, fira isiitis akka ati taatuuf barbaadde, akka obboleessas taatuuf, akka abbaa manaas taatuuf, akka waan maraayyuu taatee fi isiidha yaaddu. Isii kana barbaachisa. Jaalallee tiyya kana barbaachisa. Jaalallee tiyya kana barbaachisa. Haadha manaa tiyya kana barbaachisa jettee meeshaa mana keessaas osoo ta'e akka yaaddu ni barbaaddi shamarran. Maaliifii gaafa san jireenya isii wajji qabdee akka deemaa jirtutti dhagahama. Nama isii yaadu takka akka qabdu itti dhagahama. Akka dhiirummaa qabdu itti dhagahama. Akka isii yaaddu, akka gonni isii qullaa akka jiru akka ati guuttee jirtu itti dhagahama. Onnummaa godhattee jechuudha. Sodaa takka hin qabdu, guutamtee akka isii cinaa jirtu ofitti amanamummaa akka godhattu isii taasisuu ni danda'a. Kanaafiyyuu kana sochuun dirqamaa fi dirqama sitti ta'a jechuudha. Kuni barumsi guyyaa har'a akka hin dogongorre kan shamarri dhiira irraa barbaaddudha jechuudha. Kanaafiyyuu shamarri dhiira irraa kanneen kana barbaaddi. Haga ammaatti waa sadi kan shamarri dhiira irraa barbaaddu isinii ibsaatti jira. Sadiirra geenyee jira. Taaftii bu'aa ajaa'ibaa kan isin sirra barbaaddu. Isaa akkasii jettee akkasii jedhu abdii guddaan qallee walitti deebinee jirra. Arfaffaadhaan walitti deebinee jirra ammallee arfaffaanii. Shamarri wanni sirra barbaaddu dhiira xankaarraa gattaatu hin barbaaddi. Dhiira xankaarraa hin jaalatti shamarran. Xankaarraa jechuun kiyya dhiira jajjabaa. Jajjabaa jechuun dhiira lallaaftuu. Fakkeenyaaf amma ati yeroo, fakkeenyaaf akkam jee sitti himu, osoo fi difaazim jettee yoo kuftee sitti kolfite malee isin si madaalaa jirti. Dhiira lallaaftuu asiin jiru, isiin achi yoo si darbite, yoo kufte si tuffatti, si jibbiti, hiicaan akkam lallaafa siin jetti, si jibbiti. Saniifuyyuu fakkeenyaaf waan tokko ol fuudhuu yoo dadhabde, waanuma salphaa takka yoo godhuu dadhabde, lallaafaa wayii taate shamarri si jibbiti. Kanaafuyyuu dhiira jajjabaa, dhiira xankaarraa, waan mararratti goobezii ta'uu dirqama sitti ta'a. Saniifuyyuu isiin haadha manaa kiyya jettee isii biratti hin lallaafin, isii biratti jajjabaadhu, jajjabaa ta'e isii biratti jechuudha. Lallaafaa yoo taate isiin siin feetu jechuudha. Kanaafiyyuu haadha manaa kee biratti lallaafullee isii biratti akkasii jibbitu isin taasisa. Yoo ani xankaarraa taate yaa boo jaarsa kiyya goobaziidha xankaarraan isin jetti. Fakkeenyaaf qotaa jirta, dadhabe, osoo waa xiqqoo hojjetee dadhabe fisiis. Yaa kun akkami lallaafaa isin jetti. Saniifuu laafin xankaarraa ta'e. Haadha manaa kee biratti hojii kamiyyuu irratti xankaarraa ta'uun shamarran ni gammachiisa. Homa xiqqoo hojjettee dadhabeettee waa hin jeen ofirraa. Fakkeenyaaf ala baatee waan xiqqoo hojjettee ol deebite dadhabe jetta. Maalli kun homa xiqqoo hojjettee dadhaba? Siin hin jettu bara keessi isiititti isii hin gammachiisu waan akkasii. Dhiirtii goobaziidha. Dhiirtii xankaarraadha. Sii galtee dhiira goobazii ta'uu qabda. Kanaafiyyuu sirriitti wantoota qaama kan kee jajjabeessanii qaamadhaaf ijaarsa qaamatiif nyaata ijaarsa qaamatiif fayyadamu, nyaata jechuun nyaata irratti wantoota ijaarsa qaamatiif si gargaaran fayyadamiitii dhiira jajjabaa ta'uudha yaali. Dhiira teemsa machoo darban kufu takka hin ta'in. Si galte dhiira ashannafee galu malee dhiira ashannafamee galu hin ta'in. Dhiira gobazii akkas taatuuf ni barbaaddi shamarri. Si galaa miti. Kanaafiyyuu hin lallaafiin haadhufne beekaa. Egaa barumsa guyyaa har'a haga kutaa torbaatti isinii qabadhee dhufee hin dhumne jechuudha gammaatiitti iyyuu. Shanaffaan kan isiin sirra barbaaddu jaalala akka kennituuf barbaaddi. Jaalala akka ati beektu barbaaddi. Jaalalli kun maal akka ta'e akka ati beektu sirriitti jaalatti shamarran. Kanaafiyyuu waa'ee jaalalaa beekuu fi jechoota jaalalaa kan fayyadamuu qabduu fi jaalala akkamii akka isiif kennitu beekuun dirqamaa fi dirqama haadha manaa keetii jechuudha. Haadha manaa keetii jaalala akkamii akka kennituuf qorachuu fi waa'ee jaalalaa beekuun yoo hin beeknes dirqama ta'a. Saniif iyyuu jaalalli yookaan haati manaa kan kee jaalala akka isii kennitu ni barbaaddi. Saniif iyyuu jaalala akkamii kennuuf jettee itti yaaddee kennuufii qabda. Yoo hin beekne nu hordofuudhaan jaalallee teetii maal akka godhuu qabduu fi akkamitti jaalala kennitaaf akka jedhu nu hordoftee jette argachuu dandeetta barumsa keenyarraa. Kanaaf iyyuu shamarranii shanaffarratti maal sirra barbaadanii jaalala akka ati kennituuf ni barbaadan jechuudha. Kanaafuu jaalala kenniif. Barbaadu maalidha? Dhiira itti arrabtu barbaaddi. Dhiira itti arrabtu siin jiru dadhabdee hojjette hafuuratti baafattu. Dhiira gonni isii qullaa kan jiru cufuuf danda'u. Dhiira isii amansiisuu danda'u. Dhiira fakkeenyaaf nama maatii kiyya caalii inni naaf tadha jettee isii yaaddu takka ta'uu qabda. Dhiira itti arrafuu isiin dandeetti. Itti arrafuu isiin dandeettu isiin jedhe waa hundarraa abdii sirra kaattee yoo dadhabdee jette sirratti hafuura fudhadha waan jedhu abdii qabdu jechuudha. Abdii qabdi, fakkeenyaaf nama abdii qaba abbaa manaa kiyya irratti akka arrafuu waan kanarra isarraa abdii qabaa jettee shamarri sirratti arrafuun isii gammachiisaa si jaalatti jechuudha. Sirratti arrafullee hin barbaadde, akka sirratti arraftuuf wanta isii barbaachisu hundaayyuu guutuufii qabdaa jechuudha. Waan isii boqochiisuu danda'u takka wanta nuti barsiifnu yoo nuti akka taattaltanii waa'ee jaalalaa sirriitti beektanii guyyaa takka wal loluu hin dandeettan. Jaalala achitti mana keessan guyyaa takka illee hamtuun hin seenu inshaallah. Warroota wal jaalattanii walitti dabalamtan haadha manaas taatan, akkuma sana immoo warroota ganaa walitti dabalamus yaaddan, barumsa keenya yoo fudhattanii jettanii daarektiidhaanii karaa rabbi jedhee akka namni hojii jiraatutti wajjin jiraattan osoo waliin dhabin jireenya keessa osoo hin jeeqamin jechuudha. Kanaaf iyyuu sirratti boqochuu barbaaddi jechuudha shamarri. Jahaffaratti wanti sirra barbaaddu maalidha? Sirratti boqochuu barbaaddi. Boqonnaa sirratti fudhachuu barbaaddi. Yoo aarte aaree sirratti gargalfachuu barbaaddi. Yoo dadhabde sirratti boqonnaa si fudhachuu barbaaddi. Kanaafiyyuu aara galfachiisi. Sitti aara galfadhu. Okay, hordoftoota, torbaffaa dhumarra geennee jirra. Torbaffaan himmootiyyuu akka ati amanamaa isiidhaaf taatu ni barbaaddi shamarri irra caalii. Amanamaa yoo siin jedhu waa takka irratti sobde taanaan waan maraa hin sobde jettee si fudhatti. Isiin kanaafuyyuu isiidhaaf amanamaa fi amanamaa ta'uu qabda. Waan jiru qofa isitti himuu qabda. Waan hin jirre takkaayyuu itti himi. Waan jiruudhaan itti himii, waan jiruun hojii jaaladhu, waan jiru wajji deemi. Jireenya keessattis isii in sossobadha jettee siin sobin. Sossobuu fi sobuu waladda. Sossobuu jechuun jaalala jechuudha. Sobuu jechuun immoo bultii diiguu jechuudha. Kanaaf iyyuu waan hin jirre hin jareettee hin sobiniini. Jaalala dhugaa kenniifi jechuudha. Saniifuyyuu maal barbaaddi torbaffaa irratti? Akka isiif amanamaa taatu ni barbaaddi jechuudha. Kadhumaati barumsi keenya guyyaarraa guyyaatti itti fufa. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya, barumsa guyyaa har'aa waa torbaa kanarraa akka waa hubattan abdii guddaa qabna. Akkuma sanii warroon jaalalleewwan lamaan ergaa walii ergachuu barbaadan gama keenya bilbiltanii walii ergachuu dandeettan isin affeerra. Yeroo jaalallee fi jaalalleen lamaan wal jaalattan jiraattan nu dubbiftanii miidiyaa keenya irratti isin affeeruu isin dandeenya. Akkuma san immoo barumsa jaalalaa kakkana mi'aawu kana isin gurshina. Nurraa fudhadhaatii hiriyoota keessanii qoodaa. Akka jaalalli baay'atu hawaasa keessatti, keessumaayyuu jaalala mucaaf miciyyoo bichaa osoo hin ta'in jaalala hawaasaas akka nu baay'atu barbaada. Jaalala hawaasaa keessatti illee isin barsiifna. Waliin jirra. Saniifuu kabajamtoota jaalatamtoota keenya, waan turtii yeroo keessan irraa aarsaa gootanii nu wajji gootaniif guddaa isin galateeffanna. Barumsi keenya torbee torbeedhaan isiniif ka darbudha. Barumsa keenya argachuudhaa fi subscribe gootanii mallattoo billaa tuqatta barumsi keenya guyyaarraa guyyaatti isin darbee isin bira ga'uu danda'a. Kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya, yeroo keessan irraa aarsaa gootanii akkuma san immoo waa'ee jaalalaa gadi bu'iin barachuu fedhii qabaachuu keessaniif baay'ee isin dinqisiifanna. Haga dhumaatti nu hojii turuu keessaniif baay'ee isin galateeffanna. Yeroo gaarii nuuf qabaadhaa, baay'ee isin jaalannaa isin jenna. Barumsi keenya akkuma itti fufetti jira. Barumsa keenya ni argattan. Torbeerraa torbeetti irra deebinee isinitti himna. Subscribe godhachuudhaan nu eeggadhaa. Nagaan nu tura. Yeroo gaarii qabaadhaa. Shaa jedha jaalalaan. Wal jaalladhaa. Asiniin jedha.